Poolisoonni keenya maatii akkamii keessaa akkasin dhuftan beenna. Mee nama abbaa aangoo ta'e keessaati ilma isaa kan poolisii taasise jira? Hin jiru. Kan isaanii ilmaan isaanii eessa jiru? Yookaan Awurooppaa jiru, yookaan Ameerikaa jiru, yookaan Sooromanii, yookaan bakka biraa jiru. Poolisoonni kun ilmaan hiyyeessaati. Haati isaanii hiyyeessa, abbootiin isaanii hiyyeessa, obboloonni isaanii hiyyeessa, maatii hiyyeessa keessaatii dhufan. Nuyi kan falminuuf mirga hiyyeessaa. Sababii maaliif ija hamaatiin nu ilaalu? Sababii maaliif nu jibbu? Sababii maaliif ulee nurratti kaasu? Sababii maaliif qawwee nurratti fudhatu? Sababii maaliif rasaasa nutti dhukaasu? Nu isaaniif falmina. Nuyi obbolaa isaaniif falmina. Nuyi mirga isaaniif falmina. Isaan lubbuu isaanii kennaniitu, nama aangoo qabu tokko immoo lubbuu isaa tursuudhaaf hojii kana hojjetaa jiru. Nageenya uummata keenyaati kan isaan kabachiisaa jiran. Kan isaan hojjetaa jiran uummata keenyaatiif. Sababii kanaaf nuyis isaanis uummata tokkoofidha kan nuti hojjechaa jirru. Nuyi mirga nuyi falminaa jirru mirga poolisoota kanaatiifis dabalateeti. Waa'een isaanii nu gaddisiisa. Waa'een isaanii nu kukkuuka. Sababii kanaatiif poolisoonni, hojii keessan duwwaa sirnaan hojjedhaa. Hin looginaa. Paartii kamiifiyyuu hin looginaa. Mootummaa kamiifiyyuu hin looginaa. Mirga saba keessanii kabachiisaa. Nagaa saba keessanii kabachiisaa. Nurratti ija hin baasinaa. Ulee nurratti hin fuudhinaa. Obboloota keessanitti qawwee ittiin qiyyaafatinaa. Rasaasa ittiin dhukaasinaa. Hin reebinaa. Hin hidhinaa. Hin gidirsinaa. Kana duwwaa isin jechuu barbaanna. Ilmaan hiyyeessaati. Sababii maaliif hiyyeessa reebu? Isin ilmaan hiyyeessaati. Sababii maaliif hiyyeessa fixxu? Sababii maaliif hiyyeessa reebdu?